Ati amma booda jaartii abbaa kiyyaati. Abbaan kee tokko faan bargaa haboo waan duraan bute. Haa, ati nama guddaadhaa mi kami waan akkanaa haasofta? Ah, akka jaalattu sanatti himte abbiyyee. Tanarraa ilmoo horta. Abbuma keetii silaanni abbaa akkamii qabdaati? Haa. Yooyyaa harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota Mas'uud Eedii. Egaa sagantaa har'aan tanaa prank adda ta'een qabadhee dhufe, prankiin an qabadhee dhufe san inni har'a eenyu ta'a? Akka abbaa kiyyaa ta'a jechuudha. Abbaadha. Ani akka abbaa ta'eetiin hojjedha. Har'a inni saayiba kiyya egaa akkuma ilaaltanii argitan kana garuu akka abbaa kiyyaa ta'eeti silkii isarratti hin dawwalee hello abbii dhugaa nan jedhu mee sagalee akka nama guddaa godhi garsiise. Oo abbaa. Akkana godhuudhaan sagalee inni sagalee nama guddaa fakkeessee isaanii hojii haasaa jechuudha. Ani immoo ijoollee dubartootaa san gartee wajjin wancii daawwachuu jirru kana wajjin waliinin bilbila abbaa kiyyaatiitu si dubbisuu fadhaa jeenitiin silkii dawwalee isatti jechuudha itti kanna. Inni immoo hello intala tiyya dhugaa jettee maal jettaan hedduun si dinqisiifadhaa. Hedduun si jaaladhaa. Hedduun si jaaladhaa. Jeetiin Dabbaa keessan gisee arkee. Mimmeessee egaa akka abbaa ta'ee prank isin goona isin waxxaatiisis akka abbaan na fudhadhaa. Akkasittiin act godhuu deema waan ta'eef. Har'aan tana akkasitti act godhuu deema egaa hoggaan finni akka abbaa ta'e intala tiyya dabbaa keetiin naa ta'e bareedina keetiitu qalbii na fuudhe onnee na fuudhe jechuudha. Ani egaa prank addaa jechuudha. Miira isaanii dhaga'amu san kan waliin laallu ta'a prank har'aan tana akka hedduu malee irraa bohaartan abdii guutuun qaba. Maqaa keenyu siin jaanas maanu? Maqaan kiyya Aanee Somaamut Abdalaa naan jedhani. Barreessaadha. Barreessaa kitaaba seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphalooti. Eewwa. Akkasii egaa har'aan tana Aaneessoo waliin taanee prank ajaa'ibaa kan qopheessine kana gartee akka irraa bohaartan abdii guutuu waan qabnu fecha numa laaltan numa laaltan. Hello intala tiyya dabbaa keetiin naa ta'e dhugaa jeen yaaddee jirta garuu abbaadhaaf eeggadhu abbaa kiyyaatiitu isiin jechuu jira jechuudha. Miira isin dhaga'amu gaa reaction isiidhaa kan waliin laallu ta'a. Egaa bakki itti argamnu immoo Wancii Resort isiniin jechaatiin jira. Sagantaa teenya vlogaan isiniif hojjedhe sanis akka hedduu malee irraa bohaartan abdii guutuun qaba. Sagantaa keenya haga isa dhumaa nu faana turaa ittiin bohaaraan ergaa keenya. Subscribe gochuun dagatinaa. Abbiin abbaa kiyya irra dawwaleetiin jira. Hedduu akkasitti dinqisiifatu naa himu ture beekte. Ee dubbistaa gahi. Hello Abbi. Hello. Akkami Abbi? Nagaa ilma kiyya akkami nagaa fayyaa fayyaa naa qabdaa. Jirra jirra alhamdulillah. Bar micoo ati dinqisiifattu sana agartee? Ka TikTok hojii dansan. Ta TikTok hojii daleenu san. Isii wajjin bar wancii dheeneeti. Inuma osuma tatteenyee gartee wancii irratti akkanuma waa daddaawwachuu jiru abbaan kiyya hedduu si dinqisiifataa siin dubbisiisaa jeetin sirra dawwale. Gaarii mee as kan yaa waliin dubbisa. Dubbisi dubbisi abbii. Azarii kiyya dubbisi. Hello. Yaa lubbuu tiyya. Oo. Bargaa yaaboo amma Masuudii sanatti hime wajji sirra jeetu hedduu takkaan si dinqisiifadha. Yaa lubbuu. Bargaa yaaboo abbaan kee tokko faan na duraa baduu didee bargaa akkanatti galgala hirriiba keessaa na kaasa. Yaaboo hedduu takkaan si dinqisiifadha beektaa. Funyaan kee tokko faan funyaan kee dheeraan gartee fiigicha deemu gufachiisu san faan wallaahi waa na duraan badu. Galatoome galatoome. Lubbuu. Galatoome eeyyee. Hedduun si dinqisiifadha dhugaa. Ani waxxaatu garra laal namummaa tokko jaarsaan na laala malee. Waxxaati beekta laal. Waxxaati. Niin fedha laal akka beekta akkanatti lafa xaawaa sama gidee deemuusi. TikTok irratti itti arkee Masuudee wajjin hedduu tokko bareedu hedduu takkaan si jaaladha. Galatoome galatoome inni beekayyeen. Laal lubbuu galatoome bakka naaf hubatte laal bakka naaf hubatte ati. Maali si hubadda? Akkaan si jaaladhu kaayaabu. Masuud? Maal Masuud? Maal? Siin jaaladha. Abbuma keeti kun? Haay. Waan jechuun jiru dhageesse? Namni guddaan akkami waan akkanaa haasa'u? Hojii maaliin hojii haasa'u waan akkanaa? Haay. Maal kee maal maal kee siin dinqisiifadha jee malee akkana jiru. Maal rakkoo qabu lubbuu wantitti ni minkaa waan akkanaa yaa'u Haa ati nama guddaadha mi kami waan akkanaa haasofta. Ani haa cabu. Waan badee an bar ganaadha bar ganaadha. Ee ganaadha ganaa taatus waan akkanaa haasofuu hin qabdu haa. Siin dinqisiifadhaa malee kanaaf isa waan maal tolu fide. Bar dabbaaqee saniitu ijji waan nama qabdi yaaboo. Masuud ani hin beeku waan akkanaa abbuma keetii silaanni abbaa akkamii qabdaati? Haa. Akkamitti kana naan jaa? Waan namaan jaamu hin qabne akkamitti siima waan akkanaa? Galumaan cabe yaaboo eessumaa inni nafaasee dubbate. Galatoomii ana dinqisiifattuu fi galatoomii amma dhiisee achi biraan dabriin bakka haa. Maali waan hamaa siin? Waan takka waan akka. Hello Abbi. Di. Omaan baqiyya. Maa jetteen Abbiyyee? Ajaa'iba usa. Maa jetteen? Yaaboo waan jenneen numaan micoon akkuma tokko naa lollolte. Maal olti? Waan naan jee waan jettee hin jeen kun akkamitti loleen maal nama guddaa jeetiin jalaan seenaa sana bilaanas haa. Akkanumaati. Akka jaalattu sanitti himte Abbiyyee? Akkam? Akka jaalattu sanitti himte? Dinqisiifachuu fi jaalachuu wal addasicha. Eegaa si jaalataa Jaalala akkam? Dabbaasii bareedinasii minaamu. Atis ni beektaa? No akkas jaalatu hin beeku. Ani isaafin si dhiisee misilaa siin fedha. Inni abbaa keetii miti? Duba akkam jechuu? Abbi. Atis moo? Bakka waa hunda mari'attee ni jirtaa miti himtee Waan si takka keessa jira. mari'anne isin lachuutu safaata akkanaan beeku waa'ee. Ma ay maali abbaa kiyya harkatti abbaa kiyya gargaara. Abbaa kiyya harkatteeti? Eegaa. Maal jechuu? Abbi. Isin lamaan warra akkamisa? Hayi. Akka jaalattutti himtee mi? Duuba. Maal na jaalatu jaalachuun tun akkam silaa? Si jaalata miti waan jaalatu tokkotti. Jaalachuu moo fedhuu? Si jaalata gaa. Hayi. Inni nama guddaa mi? Akkamiin na jaalatan? Moo wal mari'attanii jirtanii isaa? No wal mari'attanii jirtanii osoo hin ta'in gaa. Akka si jaalatu sitti himatee miti. Abbaan kee itti himattee mijaanii barsanu. Eegaa maal rakkoo qabu? Maal natti himate? Siin dinqisiifadha jee eeyyee galatoomi jeen achumaan wakabaa biraa keessa. Hayi. No abbaan kiyya si jaalatu durumaanuu gaafa ati naaf Jaalala ati viidiyoo wajjin talee nusaan Jaalala argitee akkam? jaalala jaalala akkasii Namni fuudhuu guddaan fedha. akkamii akka hayi ani ilmoo isaatii bar. Ay ta'e kaatu maali maal rakkoo qabu? Hayya hayya hayya. Abbiyyee bakka jimaa gandatti ergina homaa rakkoo hin qabuuti. Akkasumarraa godhi qaamee Ana Ee bakka dabbaa siitis gartee mi'a abbiyyee. Abbaan keetii beektu harka olii. Dabbaa siitis agartee mi'a abbiyyee. Ijoollee TikTok san keessa isiisanii natti tola beektaa dabbaan siitis ajaa'iba kana gargaara. Hayyee Hayyee tan loliin hedduu sii taatee mi? Aboo loliin Funyaan siisanii gartee akkuma gartanii ciisicha deemu kuufachiisa. Ee bakka amma Ani si isii. dubbachuu illee fadhu abbaa kiyya dhageeffadhu anaaf abbaa taataa. Amma booda ati amma booda jaartii abbaa kiyyaati. Abbaan kiyya. Ani wallahi jechallee siin jechuun fadhu. Na dhageeffadhu na dhageeffadhu abbaa kiyya ani jechallee siin jechuun fadhu garuu waan akkanaa sirraan eeggamu kan jeena hedduu na aarsitee jirti. Ani siin kabajaa masuudillee Hayyee. kana jechuun qabu ture. Amma rakkoo qaba. Ani No, abbaan ilmoo kiyya teetii bara obboleettii Masuud. Hayi. Ma hayi maal jechuudha akkana jechuun bakka Ah. si jaalatee jira si Ayya, fuudhu. ayya, ayya, Abbiyyee jimaa ergina bakka. Jimaa maali argita? Hayi. Jimaa ergine. Jimaa ergineetiin si fuusisa abbiyyee bareedduudha tun taatee jirti. Tanarraa ilmoo horta. Waslaadha bakka tanarraa takkuma dhalta. Bakka dubbii kanaaf. Abbiyyee hayya hayya abbiyyee bakka tana jimaa ergina boruma jimaa ergina. Abbaan keetii baadii akka olii. Hiiki ani dhaqa waan. Maal fuusista? Abbaa kiyya haa. Abbiyyee dhageesse. Prankiin si godhe jira raabbo. Prankiin si godhe jira jira. Ee aboo gaa prank godheetiin jira galatoomii aanee kiyya. Aneessoo. Abbaa Masuud. Abbaa Masuud. Siiftee jira moo? Jira. Ana bumaa qabdu qabdaan jechuun jira bara. Ati biyya qabdu. Prank kanarra maaltu si dhaga'ame? Hai maal jesitti himuu waan fadheetiin bara. Lakka atis beekarra qabuuf jirta. Beekaati birra qabu jira. Anee sokoo. Ajaa'ibaati. Inoo anee sosaas jira. Garuu rifatti immoo maamiraa kamtu si dhaga'ame? Asumaafuu himuun qaanfadhee. Wallahi zi. Wallahi dabbaa kee naan gisee jiru haay. Dabbaa kee. Bakka ati quban qabdu yoo dhageesse haa walitti xaartan jee. Imagine osoo akkasitti dabbaa kee jiru. Osoo dabbaa kee jiru akkasitti. Akka dhugaamu. Ajaa'ibuma na taatee maal hin jaarreen maa osoo malee. Wallahi. Wallahi sitti sin immoo garuu osuma laa dura jiraaf dhageesse malee silaa sitti hin mul'iseet maal firraa. Bakka jara kaanis kinoo amma booda wal taana asumaan ijoollee taan wajjin goona ijoollee taan hin himtu.